Hai. Nu uffatte si deebiste. Ni maratte isa mataanuu. Hin kaatu amma alfiyaati. Maaliif hin kaane? Maal feeta samma aboona dhiisa kaa. Shiboo sirri jira gara? Shiboon irra jirti. Shiboon takka sirra hin jirtu alfiyaa sirraa baate shiboon abdila kana sirra hin teessu ol ka'e. Shiboon irra jirti wallaahi billaa halkan hin danda'u na dhiisa. Maal feeta amma? Ah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii akkam nagaa keessanii har'aan tana. Assalaamu alaikum jedhee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deeja kana kaameeraa sol qabu dhiifne irraanfannee uume. Akkasii har'aan tana eessatti argamna hordoftoota keenya qaqqaalii mana bal'oo showtti argamna. Akkuma beektan amma dura viidiyoo bal'oo show isiniif galaksee ture na fakkaatee ka haadha manaa isaa Alfiyaa amaliyaa godhanii ka turanii jechuudha. Saniif akkuma amaliyaa akkuma isii ilaaluu dhufnetti ammaa miti gaafa amaliyaa godhan xiqqisho turanii jiranii irra deebineeti Ji'a takka geesse. laaluuf dhufnee jechuudha. Isii akka tasaa ta'e immoo sirriitti hin fayyine. Lama waan godhanii jecha takkaatu sirriitti hin fayyine takka fayyitee jirti. Sanii jecha xiqqisho ni dhukkubaa jechuudha. Saniif deebinee laaluu dhufnee amaliyaan alhamdulillah fayyitee jirti takka takkaatu xiqqisho hafee. Saniif laaluu dhufne. Laaluu dhufnee ammoo tuyyuu maal dura Akkasitti achumaanuu yaada biraa irra qabannee alfiyaa biraankii irra dalaguufi. Biraanki irra dalaguu fi biraanki nuti irra dalaguu deemnus maali? Himi himi meeti. Alfiyaatu girgiritti buusu deema irra. Ammaan tana maa irra dalaguu deemna? Wanni alfiyaatti irra dalagu yaanu ammaan tana ka'ii nyaata nuu godhii baatii takka geesse hanga si dhukkubu jiru. Maa ciisaa oolta si Maa malee. ciisaa oltaa miti ol ka'i jeenitiin mee waan isiin jettu waan ilaalla. Laaf kaaftee lafa irraa malee akka hin hiikkanne garuu. Amaliyaan fayyitee jirti amma ni ilaallagame. Ni laallaa beeka biraankii tana keessa ka obsa isii Nu isii dhiifti. fattanuu fi ciisu jirti isiin ni dhukkubaarraa akka tasaa ta'e saniif iyyuu maaliif ciisaa ooltaa ka itti qonqos nutti kenni nu keessummeessii hanga yoom ciiftee sitti nama ergachaa oolta akka gabratti jettee itti ka'u deemti anis niin gargaara hawaasni jette olmaan kan dabalu ta'an hanga xumuraa biraankii keenya alfaana turaa asumaan warri bal'oo shaw Yeroo lammaffaa fi malee sanan dura viidiyoo hedduu irra mul'annee hin jirru. Akkuma agartan obboleettii teenya Hedduu qaalii fi irra gaarii. mul'annee jira lesh. Ani hedduu takka irratti mul'adhee hin jiru. Ani hedduu irra mul'adhee hin jira. Alfiyaa waan natti qaalii taate jecha. Abbaa YouTube kana caalaa jechuudha. Abbaa YouTube kanaa caalaa isii waan natti qaalii taate jecha. Ani waan bal'oon na Dhufee qaalii jechuudha. ta'eef gisee hundaa'u viidiyoo isaarraa Hayi. mata duree mul'achaatiin ture tana dura. Bal'oo si qaali. Isaan lachuu na bira qaalii. Baay'ee si harkaa baate taate. Haa taatu ayyee. Akkasi nama dhukkuba laaluu dhufne akka nama dhukkuba irratti illee piraankii ni dalagnaa yaa rabbi dhiifama nu godhati. Akkasi hanga Hojiidha. xumura viidiyoo keenyaatti nu faana tura asumaanuu isinillee warri laaluu feetanii wayyoofte jirti boo akkam jirti warri laaluu feetan qaama isiitti raawuu gisee isii agartan ni agartanii hanqamta akka akka wayyooftee jirtu jechuudha. Asumaanuu isin mul'isna jennee asumaanuu bifa piraankiitiin isin dhufne garuu Hanga xumura viidiyoo keenyaa nu faana tura isiin rafu jirti. Dhayidhee kaameeraa keenya dhoyfannee kaafnaa jechuudha. Akkamitti kaameeraa keenya dhoyfachuu dandeenya wayi dhageetti wayi agarti jenneeti ilaallee haala hunda mijeessinee dhufnee gisee achi dhayidhee. Rafu jirti ilaalee siif dhufee. Gisee achi dhayidhee kaameeraa biraa achitti dhoysinee jirra waan taaneef action jenneetu nu sadee eegalchiisne itti seennaa jechuudha waan isin nuun jettu walumaan kan daawwannu ta'a hanga xumura piraankii keenyaa nu faana tura. Alfiyaa. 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 Hay maali? Maali ciisutti hin jira. Hay kayqa. Eessatti hin ka'a. Hay numa jirtaa guyyooti. Akkam hin taate. Akkam? Na dhukkuba. Hay maaltu si dhukkubaa deegaa khalaas baatii takka geesse egaa maliyaa taate. Baatii takka namni ka'a malee har'a. Wayii diimaa Hay. ka'a malee har'a. Diifa namni torbaan takka taa'ame amaliyaas qofattee. Eenyu fa'aa akka torbaan takkatti? Namuu anis numaan ta'e torbaan takka geenyaan ka'eetiin dalagadha. Leesh. Malee an nama wal dhaba gaa akkuma haalli nama Akka? wal dhabutti. Way haadha tiyya ka'i mee. Maali sii godha ka'een? Way waan nyaannu nu kan kamee beeloynee dhufne alarraayi. Way qiyaamaan nu taate. Siin nu godhaa miti roonu. Ani maaliin godha ammaan tana ka'i nu kan mee har'aan tana. An harka hin danda'u. Beelaan nu Silaa jira. malee maal ciisna waan biraas jira. Amalee Ammaan tana naguma balloo biraas teenyee teenyee dhufne nuti. Namni bishaan nama obaasu hin jiru mana kana. Bishaan dhugaa karaa laddaa yoo jiraate. Alfee akay nu godhi anjabaan godhi niiti haay ajaa'iba qabda Maaliif baatii isin guutuu godha? nuti sikkannuu turree mi kay gaamma Fayyeetiin isin hikkannee harka keessan isinii galcha. amma harka nun galchitu ol ka'i. Ol ka'ee bakka aannan hin qabu na dhiisaa. Haa ufuun deemta. Laa har'a numa ciistaati. Wayin ka'uu danda'a na dhukkuba. Way baatii guutuu moo? Baatii guutuu maa na isa abdate. Way rabbi si haa Haay. filachuu qabda malee. Rabbi si haa fi fayyite namni hundi si quba maal taate gaa. Yoon fayyanuu ciisuu hin fedha. Hay baatii uumamaa namni amaliyaa yoo ta'e akkuma keetii kanaasa. Amaliyaa nu jechuun wayii. Way amaliyaa namni torbaan takka geenyaan ol ka'ee deema maal taateeti? Eenyufaa torbaan takka deema. Namni hundinuu si qofaattee? Haa deemu kaa namni maal naa dhabaaniif hin beeka anna dhukkuba ol ka'uu hin danda'u. Way amaliyaan torbaan takka geenyaan anis godhadheet man ka'ee deemee ol ka'i. Qaamni namaa kaa wayi akkaan an ta'u ati ta'uu hin qabdu bar wal dhaba. Haa ka'i mee amma beelaan nu jira waan nyaannu nuu kenni mee. Beelaan nu jira. Ati amalee maal si cibse waan biraa sila. Amalee maal na cibse haa. Hayi amalee namni hundi ka godhamu guyyuma torbaanumatti ol ka'ee deema jedhanii duuba ati waan biraati moo amalee maa akkanatti cibse. Ol ka'uu hin danda'u na dhukkuba. Hayi opereeshinii kana garaa guutu guutu si godhamu qaama guutu si godhamu garbuu qofa garuu. Gara na godhan laal bakka lama na godhan. Isii ajaa'ibaa immoo qasii kun. Amma akka namaa bakka takka nan goone laal bakka lamaan na godhan. Safuu Hayi moo maali kaa bakka lamaan kudha lamaa wees godhan namni gisa keessumaa nama dhufte waan nyaatan nama kannaa kai waan kutannu nu kan alfiyaan beeku ani. Waan kutattan yoo magaalaa. Beelaan ni jira gaalfiyaa. Gabbaa bitadhaa. Hayi maal bitan? Hayi mana namni jiru dhufneemi. Hayi arra bitadhaa jettaan moo Fayyaan isinii godha. Yoo Duraanuu nu goota haramaatu jijjiirame. gisee kan dhuf gisee dhufne nyaannee duwinee yaana leesh bitanna. giseen fayyaa qabu kaasan. Akkam? Giseen Fayyaa qabdaa ammallee taate dantaaf ciisu jirta malee moo keessa siifatu jirta baarii takka. Ajaa'iba. Garuu si dararree firra boqonnaa godhu jirta. Har'a ajaa'iba hunuma. Maa? Isin maal dadhabdan hangaan fedhaa ciisu. Hanguma Lakkee haati amma laal keessattuu haalli nu bal'oodha quxeessu jirtaan isaa malee. Jaarsa kiyya nan Hin dadhabne. beekne Isin nan yookaan. dadhabina. Wayi namni biraatu si dadhabne akkamitti Osoo si hin abbaan kiyyaa dadhabne? nan dadhabne isin baati ciiftee dhukkubaaf hin ciise malee osoo hin fayyaa qabu hin ciisne. Lakkee amma kan gaan beeknu alfiyaa. Haa deemaa godhadhaa haa dhalaadhe. Maaliif godhanna? Akkam Gisee taate? kanni goonaa merra harka kee feena kee godhinu kan. Waan takka godhuu meelaatti yaabuu beelaan na jira maaliif turtan akkana Beela maali? aaru jira mee Beela maali? duraan dhuftanii naa gootanii sanaftanii amma dhuftanii ati nu kanni Ammaan tan kee nu kanni nyaatame qaamla itti dubbadhu ree. Qoonqoo Hai. beekuu Safuu lafa keessa bara nama maaliif baddatu. Haa bitadhaa itti araarra. Qaanyummaan takka. Leesh bitannaa umee Rootiin uraata na dureerti. akka Hayi nu ofirraa nu rooti mana kan nyaadamnee dhufne nuti alfiyaa. Duuba nyaata waan godhuu danda'e isinii godheetiin gaafa Ajaa'iba qabda immoo. maati. Amma laal anan jema. Ol ka'i mee misiftee haasa'ini hojjedhu. Amma ol godhadhu mee. Ol godhachuu dandeessaami? Ol ka'i diriirii mee hirkadhu. Ol ka'i. Yoo na dhiiftan haa boo. Ol maqaa yaadu. Ol ka'i hirkadhu. Isin har'a maal taatan gootaniitu maan an fidin aanuu lubbutti hin jira. Akkam lubbu jirti. nyaanne bar. Wayi. Alhamdulillah duraan naa gootan har'a numaa godhee nukkanni. Namni amaliyaa qabu kamiin waa godhee nama kannuu danda'a. Hayi. Saamaliyaa si qofa taati. Nama xiqqoon ciisaa dhaabbadha. Na dhukkubu jira. Ajaa'iba immoo. Amaliyaa gandiinuma taa'an takka Namni takka lamaan kana ni yoona garree yookaan. Kaamila. Hambaa sii jijjiiramee arsiin nu jijjiiramee barnoonni. Alfiyaa wajjin akkamii akka loltaatis ati duraan dura sakkara namatti yoon hin jettu. Ayi leesh ati akkanatti. Beeleytere. Hayi. Wanta yoo beeleytan duuba lafti magaala. Beeleytan madbaka yoo jiraate an baate takka madbakaas quban qabu yoo haa jiraatan deemaa godhadha. Ati simatti hamtuu Waan talaan tijaa'ee fi fuulaa wallaahi Fayyidaan miilaan hedduu dila takka. deemnee dhufne waan takkaas godhuu hin dandeenyu arrasumaan nu kanna ka'e alfee Abdullee jamaan godhin ol ka'e. Wanta lafti mataama raamaan hin fidin haruusaa. Mataa man qabnu maallaqa asii ka'e kaawwayi. Amma ka'ee bakka an dhaquun qabu na dhiisaa yaa Ol ka'i taa'ee malee harka qofa hin jenne. Danda'uun feetan taa feetan deema. Annin Hayi na dhukkuba. hayi. Feetan taa feetan deema hayan waama kana siyaan kanneen. Awwaan naa gootan na keessaan diddiisina. Tattaa yoo Hayi. feetan yoo feetanis deemaa yoo feetanis illee tattaa. Nyaata yoo gootan anillee beelatti hin jira nuu godhaadha. Fidda wajjin ni nyaanna. Nyaata Hayi. godhaana kaasaa. Ati nu akkasi jirta hojjanuma kan si sirra si gooteen nutti nu eegenne fiigellee dhufnee si lafa ciiftu sitti gadhu. Duuba eenyu jira mee namni biraa kanaa godhu gaafa sanis isinumaan naa godha. Haga yoo namni si godhe si qabu fundamtu ka baasitti akka guutuu ka eega ciifte kalaas ka. Ajaa'iba bar. Way giseen fayyeen godhadha hanqasuu kottaa nu godha. Namni torbaan takka biratti qaciisu nagarre nuti nama hundaa'uun bira dhuma deeyna irraa maliyaa ta'e. Hayyee. Ati ati immoo baatii guutuu ciisu jirta waan baatii guutuu ciifteefu ammaan tan ol ka'e ni ga'a. Ol ka'ee bakka dhaquun qabu. Duraanuu waan sababattee eega ciiftu dhabde ka baasitti akka guutuu malee si ciisu jechuudha. Ay baatii takka guutuu Isin maaliif ciiftee manaa jettanii amalee haala akkaan. Ol ka'i mee. Dhukkuba rabbiin nama fidaa jedhanii fi ofitti hin bar fidan. dhukkuba rabbiin nama fidaa rabbi si Akkana godhan haa. agartanii mi bakka na godhan. Na dhukkuba ol ka'uu hin danda'u. Hay wayi lubbuun sirraa ba'u jirti alfee aduuba bakka si godhan turtee bar. Beeletanis gaa nama duuba akkanatti isin ka'e. Ni yoo ol ka'ee dhaabbanni jettee sodaattee malee irraa baate gara Na hamtuu dhoote akka hin waan taatu. ol ka'ee na dhoote hin beekamu. Akkamitti dhooti? Amalee bakka hamtu na godhan ni beektanii mi isin lachuu. Lakki isin dhootuuti ol ka'e hirkadhu mee. Hin danda'u ol ka'e ol kachuu kaa kaa gabbuu haa tattaa. Hayi. Walumaa nu uffattee si deebiste. Ni baratte isa mataanuu. Hin kaatu amma alfee ati. Ol ka'i ol ka'i. Maaliif hin kaane? Maal feeta samma yaaboo na dhiisa kaa. Shiboo sirri jira gara. Shiboon irra jirtee. Wanti takka sirra hin jirtu alfee sirraa baate shiboon dila kana sirra hin teessu ol ka'e ree. Shuboon irra jirti wallaahi billaa halkan hin danda'u nadi maal feeta amma ah wayi. Alla kanas. Anni deemaa uree. Yaa Wayi. bakka feetan na dhukkuba mee maalin isinii godhu ol ka'ee kan irra. Ammanuma kana ammanuma kana kaamila kainu ni ana. Wayi na dhukkuba ol ka'uu hin danda'u dhapha. Hin deemtu. Kainu ni ana alfiyaan maa bitattanii hin dhufne maalii achi jirtiin baaltoti fudhadheetiin deemaa uree. Wayi na dhukkubu jirti madaan. Qaama qaama siisitan. Ah mee irra kana. Amma suuta deddeemtee nuuf fannitamu akkami waan nyaannu haatee. Isinii kan hin danda'u wallaahi. Godhadha. Shiboo. Ofirraa fuudhi gaama dabaa sirra taa'e. Sassaan hanti. An deemeetiin jira Bakka hin kaamila. danda'u qaama. Baaltoon tiyyamee Eessatti deemta? anniin deemaa uree. Ay, akana dhukkubu kamitti qoonqoo acha lolin ati dhalaadha kottaa. Maaliif hin lolle hayi. Alfiyaan amaliyaa taate. Godhuu hin danda'u hoggattaa hin lolin qaanii. Ani ni lolaa. Namni laakalee Ani dabarte. ni deemnaa deemnu kaamilaa ka'e. Geele waliin jechaa qoonqoo acha loltee na biraan deemin nuu godhi nuu fiti. Duuba beelaan na jira maaliif jecha Wai taa'uu deemti danda'u maal si deeme. deemi qo'atu hin deemini ta'e qo'atu. Kottu alfee ol deebi. Kaamilaa deemati soo na dhageesse kottu ni ana. Ni haatani amma kan na dhiiftanii. Maaliif Uumaa deemna galatanii dura fasta. Beeleetiin jira anta kan tu'in eenyuun naa godha. Ati hamaliyaa akkamitti shiboon baatee takka guutuu sirra hin beekne. Shuboon ifiif baati jan uummanni. Leesh. Namoonni dhaqee ifiif baati eeggadhuu jan. Baatee takka eegde kan turtee Wallahi jirti. narraa hin baane shuboon narraa bahu. Wallahi dhugattuu sirra turtee Inni jirti. fantuu jan. Leesh. Saniifuu kam kana yaatan aanuu kana na dhiiftanii ka qoonqoo naan godhin qoonqoon ukkanni qoonqoon ukkan isiin hamaa taate. Naatti kan naa duraan. Eegaa duraan gaafa fayyaa qabdu faaya. Hay duraan nutti kan nutti Sittiin reeltiya. kanna sittiin kanna gaafas. Har'a Dubboo. immoo qoonqoo dhatteen ce'ini qoonqoon dhalaa hawwan qabdu gattaa'e. Oowwani qabdi kaani beeleetiin karaa dheeraa kana deemeetiin si Uffadhu kana dhufeera. uffadhu maaltu uffadhu. Maal uffadhaa ukaa? Makuma keessaniifuu meerra waan nyaattan dhabdanii yoo deemtan deema. Ati akkamitti silaa deema nama jaalladhu mana. Ati bar deemaa kee kanaa irratti tuffiina fakkaatee jira alfiya. Nama tuffattaa maaliif akka nama tuffattaati immoo? Godhi jennaan diddeemee akkana. Ani hamaliyaa xiyyaafis hin taane namni ta'e kun isillee ta'ee jira laakiin akkanatti nama jiibsitu jaanne. Alfiyaan bar nurraa deemaan tun tuffiidha kaamilaati. Ati nama nama tuffatu bira ati isiin nama nu tuffachiisee deemnu yaasi mee obbolii. Hin deeminaa tattaa godhadhaa nuu fidan. Kaamilaa ni deemtamu akkamitti maal Jettanii isinii godhuu hin danda'an. Alfiyaan dila kana nuuf tuffachuu jirti. Ati maal taatee jettee gisee dhaabbattu kan akkami alfiyaan tuffitee nyaari nagartu. Deemu bar namni ni jijjiirama Hai darguma. deemaa deemaa guddibata akka nuun jechuu jirti deemtanii bitatanii maal nyaannee. Godheen akkan jettaa maallaqa fudhadhaa bitadhaa diddee nuu godhi Hai. atummaan ol ka'e maa ciiftaa. Maal nurraa deemaa jetta maaliif akka nu Haa tuffatta akkana immoo? dammee namni biraa maal naan ja'a uka fayyaa qabdu ciifti naan ja'a. Nin deemamoo ni Anuu deemta. beelaan Asii ni dhiiseen jira. deemina namma. Tamaa hin deemaa jira. Uffadhu baaltoote. Kaamilaan deeminaa tattaa. Uffadhe uffadhe. Isiniif hin arga ijoollee. Waan takka nuun ergin alfiyaa. Damna deemaa nuun jechuu jirtaami maaliif maal Gabaadillee laatu bitadhaa gaafu. hin bitannu ate numa yaanaa ufa. Hai. Duubuu hin danda'u. Mee isaanii nyaata godhe. Isin inni tola ammaan isinii godhe. Maaliif nutti hin tolle tolchee bareechee nutti tolaa ofa akka ajaa'iba nutti tolaan Ni faana. nyaata. Maaliif hin nyaanne? Akkamittiin hin nyaanne? Aartanis dhiiftanis rabbumaan Gisee deemaa jettu kana maal naaree jiranii. Anuu kan hin beeleen laa dukkaana kanaa bitachuu hin danda'u. Haguma bakka seenee numaa shunkurtaa ciree timaamtiin ciree hin danda'u. Kanaaree rabbii tokkicha. Kaamila hamaa afaan qabattee dhaabbattaa tun kana garaa kana hunda guddaa akka tingijaara kana silatti afaatillee nama bakka alfiyaa wallaahi. Isiin fayyaan qabduuf hin dhiisu jira deemna dura guyyaattis ni aanaa. Laa raashinni kaan bita jira ji. Osoo nama maliyaan seenuu. Alfiyaa beekaatiin amma kalaasaanii kan hin diyaaree jiru beekaatiin Maaliif isa sababa natti aarta? lafa Sababa jiru maaliif deemnu. natti aarta? Hai. Nyaata nuu gootee nuu fiduu qabda malee. Nyaata kuukaan alfiyaa goonee sii fidu jirraani. Duuba maal Amma duuba gisee deemaa godhadhaa deemaa fidaa maa bittattanii hin dhufin Fayyadin deemaa galaa'uu Akka keessan fayyadin. akkana nuun jechuu jirtaa bara. Harka keenya kamaali nu kafaltu. Kanaa gootan qaba. Kan Harka kamaali goon. Sii goone amma Yookaan nu goota biiree kan ufuun deemtu biratti. Akkanatti hin Kan ufuun deemtu reekaa yookaan nu goota malee nama lafaa ol ka'ee harka nama nama deebisa. Amma usaamee haa. Baatii lamaa sadii Manaa tokko namni deema. sokka isin akkana godhatanii. Namni fayyida isin jechu jira maa kaatee nun goone jaan akka bommaan dubbii biraatu na bituuf yaatan isinii. Tattaa yoon tatteenyas deema. Akkam ta'e akkam jeessi bitama reenyi. Amma Ibiraan akka hayi godhi jedha. Uffadhu yaada xiyyaati maal taate isa? Eessi deemtan sa uffattanii? Ni ana reelfiyaa. Hin deeminaa tattaa. Maaliif hin deemne Dura duba? garaan laan na dhukkuba Shuboon an durarraa nan baane. Bakka lamaa na malee qabu. Kanaafin shiinni akkanan xuuneefin akkana ta'an. Shiboo si qaba silaa shiinni. Shiboo qabeenya harkisu jira. Saniifin ol ka'uu dadhabe malee isinii godhuun dadhabne. Hin deeminaa tattaa. Dhaabbatuma yoo nu goote yoree dhaabbattee yoo nu goote kamila akkam jiree? Kanas yoo isinitti tole isiniifin godha ayyaa'ina isin akkana. Ka'uuf deemta. Inni hin kaa'ama akkamiin taamee na cinqitanii akkanumatti hin ka'e isinii godha. Nuuf goota. Akkamiin taamee Ay, wanti kanneen akkana jiru moo. Kalas. Isiniif hin godha tattaa. Kalaas nuti godhee siif daadhisu. Laa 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 inni godha waliin. Kalas kalas kalas. Laa laa isiniif hin godha. Laa laa isiniif hin godha. Maal nu goota? Isiniif hin godha faa. Gaana baqaytu saana baqaytu. Akkamiin taare. Nuun godhin irratti. Piraanki si godhee Godheetiin jiru. isinii hafuuraan akkuttan nu Laal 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 godhettani. kaameraa piraanki si goone. Biraan kee bijinni hin beeku lakki. Wallahi Nama biraan si osoo godhe. garaan baqaqa nuu godhi qoonqumette jedhanii har'a kana hafuuraan akkutuumu. Dhiifama wallahi billah. Dadhabde dirqi tokko Ciisa. Wey wey innaa dadhabbii keessa lulullee dadhabde kom. Maal piraanki jedha goota. Kalaas nama piraanki si goone dhiifama nuun godhi ayaa. Dhiifama wallahi. Dhiifama Maal kana seete? Silaa rumaa goota. Qoonqaa bakka numa lollaaree silaa. Qinee biraa keessa na galchitanii waan. Maal jechi? Nyaata nuu godhi kan nukkanni eeggattan. Way ammaan duruma kana godhan sana oduu kana diddiisuu deemanii hin jee. Dhiifama Kalaas wallahi. dhiifama. Allah. Dirqi tokko ta'e. Numaan godha akkam silaatiyyaa warrallee. Hay godhu bafa maal? Na facaatu sababa keessanii numaan godha. Dhiifama wallahi. Kalaas dhiifama nuun godhi rabbi si haafiyu. Akkam silaa wayyaafte? Jarri jarri maaluma ta'e waa fayyaan qaban hin jee bareeffee. Hay hurfite si dhukkee hurku jirtan seetaa dubbise asu jira warra asu jira. Nuu kan ni jettan. Irraan madhusan hin jaa hin ustan. Ijoollee ana fayyaan qabdu malee duraanuu naaf gooti. Nyaataan asii ol ka'ee takkaan godhatin naa godhaan akkamitti taati. Dhiiroo maal ta'e? Ara dubbii jajjabtuun dhufa. Piraanki si godhe Deemi deemi deemus den garaa na nyaattee maa kana ofirraa godhumaaf hin qabu. Loltu illee xiqqisho biratti. Kanarraa illee deemaa jettee bara. Xiqqisho bira lolte. Baranis deemaatee saniin na oogusee hedduudha. Deemaan sannumaan aggus. Hojii keessatti elfee xiqqisho. Deemaan teetuun hedduu takka na oogustee anillee. Jiru jira aggus. Amma kalaas gaawoo. Wayyootti xiqqisho deddeemtee? Amma osoo hin deddeeminiin urkalaa. Eeywa. Warri deddeeminaan jee warra fixadde. Si deebitee fi xiqqisho amalee si takkaatu xiqqisho si dhukkube. Amalee an taan duraa qacarra na dhukkubti. Taatu silaa xiqqisho wayyooftee turte dura. Taa wayyaa silaa hanga isin biraan kee ufuun taa'u amma silaa duruun isinii godhee bakka taa'anii saniin san fayyana qabdi. Tanaachaan ol ka'uu hin dandeenyaan akkasichiisa iraaru. Dhiifama guddaa nurraa ta'e beeloftee jirta utuu daawwattoonni beelistan jedhanii nu arrabsan jedheetiin fiifuutu sodaachuu jira qoonqoo goonee finne wajjin nyaannaa ammaan tana fidnee dhufne nuti qoonqoo goonee jirra. Dhiifama guddaa. Gootanii naaf illee. Goonee siif hin nafaa'ee. Biraan kee nan godhin haa Yoo dura si kennine qoonqoo nu beelee jira. Beela jirree inni saddeet taaree nyaatanii quufanii jetta. Mala waan biraan Saniifuu waa kalaas. Haa na gootanii. Amma dhiifama nu godhan Ol ka'es na dhooti jeetiin shakkee. Asumaa gara gaggane na dhiisan diiroo na dhiisanii haa kana na dhiisuu dinnaan irraa ol ka'e bara. Daawwattoota dirqitti ol kaatee wallaa gisee tarkifattee ol kaasuu anuu ni rifadhe yoon fi. Isheen dura akkana gootu hedduutu akka nu rifachiifte ammoo kanuma rifadhe saniin itti jajjabeesse anfaanii beekte Eeywa. beekaati kaa. Saniif maaliif ol kaatanii? Na gootanii shakkine takkana. Namni bakka keessa nama barbaada. Nama yaaraa. Namni nama itillee irra jiru taphatu. Amma silaa akkamitti maal daawwattoota keetti akkam jirta warra siif yaadoo jiru amalee haalli yeroo maal akka maal irra geettee akkam taate wayyooyte jirta. Alhamdulillah ima wayyaatiin jira alhamdulillah. Takka na fayyite uumaa malee an takkaa xiqqoo na dhukkuba malee taan duraa jechuudha. Asumaanuu warri du'aa naa gootanis galatoomaadha. Kaamilaa fi alfiyaalleen kuno amaliyaan biraan kee na godhan akkanumatti harka. Dhukkuun illee biraan. Liifa walla daawwattoota isin. Dhiifama isiniin godhe. Akkasii hordoftoota kee qaqqaalii fi gaggaarii har'aan taana kuraa gubaa gartan. Maaliif isii akkasii dadhabdee cinqamtee hedduu dirqitti ol kaatee ni agartanii namni hedduu isin aarsitti viidiyoon tun ni beekaa laakiin ol ka'ii deddeemii doktorruu namaaf ajaja namni gisee dadhabee deddeemtee deebiteen si'a ganama kana isaa Egaa nama kana xiqqoo. Egaa guyyuu silaa guyyaarraa. deddeemtee waan deebitee fi dadhabdee ciiftee doktorruu namaaf ajaja jechuudha ol ka'ii maaliif ol kaaftan jettaniiti nutti hin aarina. Akkasii doktorruu siin jedhame Deddeeminaan janganama. Egaa ganamaas deddeemtee asiriis deddeemtee deebita. Saniif ol kaafne garaa isin hin nyaattu akkana namni mujrimni akkana akkamitti Mujrimallee ittanii nu arrabsinaadha. Badala doktoraatti sitti taane. Nuti bakka doktoraa bu'ee oofee deemuufillee wanni deemnu hin jiru buluuf dhufne asala buluuf dhufne deemu. Bula. Amma gootanii maali waan reefu nan godhin nan gootanii. Eeyyuu Bulchumaaf yaadaa. Bula ammoo. buluuf deemna. Akkasii viidiyoon keenya kanarraa kanuma fakkaataa namoonni alfiyaa arguu feetanillee wayyoofte immoo akkam taate jettanis kunoo alhamdulillah wayyooftee jirti. Deddeemtee dadhabdee ciisu jirti. Sanuma malee hamalee akka seenaa fayyitettee biira islaamu. Takkana fayyite. Takkitti maa hafee takkitti sana immoo shiboon sirra irra turte akkuma isin jette Hamtuu daree dafanii handura. shiboon silaan sirraa ba'e shiitoo ofirraa achi qabuu fi kana kana rakkattu shiboo san dafanii irraa hin baasni inshaallah du'aa hima godhaasi warri viidiyoo kana laaltan hundi keessanuu akkuma jirtanii Daftee akka duraanii sanitti utaaltee fiiddee waan feete cabsitee baysitee dalagachuu akka dandeessu Rabbiin fayyaa isii kan akka deebisu. Jaa du'aayii godhaa. Akkasii viidiyoo isinitti dheeressine haasawa keenya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.